Assalaamu alaikum. Akkam jirtanii? Nagayaa, fayyaadha. Ergaa gabaabduu kanaan obboleeyyan kiyya dubartoota Oromiyaa irraa protest godhaa jiraniif dhaamuu barbaade. Warri carraa argatanii viidiyoo kana isin bira ga'ee dhaggeeffatanis ta'ee karaa nama biraatiin, waan isiniin jechuu barbaadu, wallaahi hedduu galatooma. I know, akka dubartitti gabbaanii qawwee dura dhaabbatanii, argitee, waan namarra ga'u ofirratti murteessanii, san hunda danda'anii sabaaf gabba'uun waan laafaa miti, waan laafatti illee ilaalamuu miti. Cinqii hangana ga'eetu gadi isin baase nin beeka. Garuu ammoo akka abdii nutti hortan kanatti nutilleen gama keenyaan ala kanaa waan dandeenyuun akka gurmoonnettis jiru, akka gurmoonnee jiruttis tahee akka birattis gurmoonnee waan isin barbaachisu hundaan isin bira dhaabbannaa jechuudha. Kuni tola walii ooluu osoo hin taane dirqama Oromummaati. Hedduu hedduu galatoomaa, onnee teenya nu guuttani. Mataa saba keenyaa gabbu'e hadiinni ganamaa galgala, argitee, urjii Haacaaluu nurraa ajjeesanii hamilee fi hawwii teenya buusan ol nu qabdani. Rabbiin ol isin haa qabu. Rabbiin isin haa tiisu bineensarraa. Haafee wal bira jirra, wal biraan hafnu dhugaadha. Nutilleen qaaman isin bira jiraannee akka keessanitti, argitee, diinni araddarraa nu ari'ee nu adamsuu baatullee, dubbiin Oromummaa dubbii dhiigati. Nutilleen hin rafnu. Asii waan dandeenyu, waan beeynuun, waan qabnuun hunda qooqa keessan addunyaatti ibsuus ta'e karaa gargaarsi isin barbaachisuunis of qabnee tetteenya jechuudha. Kanan isinitti dhaamuuf gabbee, argitee, bilisummaan teenya kadhaadhaan akka hin dhufne ni beeyna. Ammallee sabni kun saba gabrummaa ee jedhee fudhatu akka hin taanes ni beeyna. Garuu dubartiin Oromoo yoo lafaa kaate, nuti ajandaa biraan qabnu, ajandaa, argitee, boru mootummaa dhaaluu takka kursii dhaaluudhaan qabnu. Ajandaan nuti qabnu sabni keenya nagayaa fi kabajaadhaan dachii isarratti bilisummaan jiraatu mirkaneessuudha. Kana gabbaatanii hunoo addunyaatti agarsiisaa jirtanii, jabaadhaa, waliin jirraa, wal bira jirraa, abshiir. Kaafe Rabbitti kadhanna, Rabbiin isin bira haa dhaabbatu. Rabbiin haqaa jechuudha. Because haqa falmaa jirtanii, waan namaa falmaan jirtanii. Ta obboleeyyummaa garuu imimmaan keessan imimmaan keenya, cabni keessan caba keenya, wanni hundinuu wanni tahaa jiru jechuudha. Saniifuu kanuman dhaamsa gabaabaa isiniif dhaamuuf gabbee. Gara keenyanii nutilleen isinitti gabbaana xiqqoo booda jechuudha. Waa hunda wal keessaa haasonnee qindeeffannee arguuf teessan guyyaalee as deemu kana keessaa. So kanuman isiniin joo barbaada. Galatooma warri Diree Xayyaaraa, Kombolchaa, Amaansuur, Diree Dawaa, Laangee, Ciro, maali ammas bakka biraa, Arra, Arsii, Sirkaa, kanneen birootis, Hirna, Awwadaay ta dura eegalte jechuudha. Hundi keessanii galatoomadha. Haa ta'u garuu tara taraadhaan teenyee, argitee, diina ofitti leenjisurra waliin kaanee dhaabbanne jechuudha. Inshaallah, yoo Rabbi nu gargaare, yoo waliin dhaabbanne diinni nun adamsu. Achumaanuu obboleeyyan keenya ka hafees nuti gabbaa jennee isinitti dubbatuu hin dandeenyu, mirga sanis hin qabnu. Maaliifi isini ka ibidda dura dhaabbatee, isini ka qaamaa qalbiidhaan, argitee, waa ofirratti murteessee gabba'u. Garuu ammoo yoo ka murteessitanii jirtan taate wal biraan hafinaa isiniin jenna. Kanuma, hedduu galatoomaa. Isin jaalannaa. Oromummaan teenya hanga dhumaati. Bilisoomnus waliini, argitee, rakkannus waliini, gammannus waliini jechuu. Waan laga ceenee as jirruuf osoo isin dararamtan nuti gammannee bullee hin beeynu. Kanan isinitti himuu barbaada. Hedduun isin jaaladha, jabaadha. Jeenyummaa teessan tanas xiqqoo nu liqeessaa. Ammaa dura qaata onnee nutti hortanii jirtanii. Hedduu hedduu takka galatoomaan isiniin ja'a. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.